Annama tokko iyyuu sodaadheen beeku. Akka kee kana garuu arrabaan badu tole. Akka dhiiraas taphachiisee goota of taphachiista. Sitti agarsiisuu hin danda'a barbaannan. Baay'atanii dhuftaniitu akka isaa ta'uu keetiga. Maal taata rakkoo jiru? Rakkootu jiru. Moobaayilii kuwaateera. Mataa si dhukkubaasi moobaayilii keessatti hin argine. Moobaayilii kan koo laayibireerii keessatti 4 taanee osoo qaasaa jiru. Sammuu si dhukkubaan eenyu eessatti fudhadhe eessatti si arge eessatti si arge. Asaan baay'isin kan gootetti immoo sayyuu asaa baay'istaati. Fudhateera suma fudhate. Kanaaf haasaa kattaamu. Moobaayilii keessatti si argen eessatti na argiteetan laayibireerii keessaan baaramti. Hin sakatta'amu waan itti gadi fiddummoo nan ilaala. Jaalattee miti hin sakatta'amu. Turimee atis hin sakatta'amu jechuun dandeessu. Hin sakatta'amu. Itti gaafatammaa mana keenyaa mooraa kanaati ani. Eeyyama mataa teertamu? Bilbila lama qabdamu? Tokkuma qaba. Maal ree? Nanneedha isaa. Waan dhugaa qabdu fakkaata. Bilbila tokko qofaan qaba tokko qofaan fudhee. Bilbilli kun kan koomiti maanaan Of dhali. Laal. Dura nama qulqulluunsise edaasiidha kan rakkoo qabu. Isa dhugaadha bilbila tokko qofaan fudhee seenan waan nama maal naa godhanaaf. ID keessa lamaan na kenna. Sayyuu namaan falmiti. Inni yaateeti anoo maafan kenna ree ID. Afaan bilbilichaa eenyudha? Ankooti. Kanaaf ID kenna kenna. Kottaa biirootti. Mana abatti ko kana tolda